Akka mallaqni sun keessaa bahe ulfinaa fi kabajaa fi barakaan rizqiin adda har'aa miti isin haga guyyaa qiyaamaatti haga qiyaamaan buututti ilmaan teessan nyaattu Rabbi bakka isin haa buusu isiniin jenna. Warra Ameerikaa ijoollee biyya Arabaa keessatti kushiina Arabaa keessa gubata, gammoojjii Arabaa keessa gubata, ka ofiifuu gadi hin dhaabbatin, ka ofiifuu jiruu hin ijaarratin, ka ofiifuu maatii isaa quba hin qabne waa meeqaan rakkatee rakkoon bitaa mirga itti yuusu of bira dabarsee mallaqa san gumaachite. Ka ammoo waan kennu dhabee imimmaan kenne. Ka dhufee wayta namni kennu qalbiin as jala taa'ee isa cabullee cufa keessan akkuma Rasuulli Rabbii jedhan alayhi salaatu wassalaam, innama naasu arba'a, nama ilma namaa jechuun afuruma jedhan, bakkuma afurii qoodan Rasuulli Rabbii. Tokko nama Rabbiin mallaqa itti gadhiisee ganamaa galgala karaa Rabbii keessa gadi naqu jedhe Nabi Muhammad. Khayrii qofati keessatti baasu. Tokko immoo ka shilingii mallaqa tokko farankaa tokko hin qabne mallaqa takka. Ka ammoo maal jedhee hawwu, osoo akka ebaluutti Rabbi mallaqa narratti dhangalaase, osoo akka ebaluutti Rabbi mallaqa naa kenne, anillee waan inni dalage, waan inni ummataa ta'e kana, waan inni Rabbii ta'e kana, waan inni aakiraa isaatiif ta'e kana silaa godhaaf jedhee dharra'e. Garuu rarra'eetuma dharra'ee rarra'e malee maallaqa harkaan qabu akka kaan hin duroomne Rasuula Rabbi jedhanii bara alayhi salaatu wassalaam, fahumaa fil ajri sawa, jarri lameenuu mindaa keessatti wal qixadhe Rasuuli Rabbi. Ka kennee fi isa waan kennu dhabee rarra'e san Rasuuli Rabbi akkas jedhan alayhi salaatu wassalaam. Inni lammaffaan isa Rabbi maallaqa itti gad dhangalaasee farshoon dhugu, zinaan dalagu, muuziqaan baasu, haraama gargaraa olii gadi oofu, ka bakka waan Rabbiin dallansiisu, waan Rabbiin jibbisiisu qofa keessatti dhangalaasu. Yeroo hedduu kasaaraan, musiibaan deeggarsa gurguddaa mudatu dhimma kana. Mallaqni ni kennama, miira keessa galee namni maallaqa gana kenne jedha, achi booda bakka kana seena isa. Yoo ilmi namaa si dhabellee akkaawuntiin bakka hundatti faca'ee jira. Ammarraa ofirraa kenni, Rabbiin si haa galateeffatu. Warri maqaa kootiin as jalatti kennaa jirtan 3000 reef tokko argee koomentii waan hedduu ol dhangala'aa jiruufi dafanii dubbisuun nama dhibaa. Akkasii Rabbiin minda addunyaa akiraa walitti qabee isin haa kennu. Madrasaa Bilaal mallaqa guddaa miti. Guddaan guddaan ejjennoodha, kutannoodha. Haga waan kana galmaan geenyutti, haga waan kana imimmaan ijoollee viidiyoo gubbatti argitan san osoo isin qabnu madrasaa keessaa gayyaana, osoo isin qabnu Qur'aana Rabbii dhabna, osoo isin qabnu sammuun teena nu cufamti. Baankiin nurraan fudhatiin viidiyoo san namni dhageeffate osoo waan fedhe homaallee qabaachuu baate waa wahii taatu numa kenna. Abshiraa jecheedhu qoftuu kennaadha. Maaliif jennaani xiqqoodha jettee kennuun saalfatiin. Kennuu dhabuun sanuun ga'u waan ta'eef. Kennuu dhabuun xiqqoon ga'u. Sanuun gahu waan ta'eef. Kanaaf warri waa gumaachaa jirtan Rabbiin isinirra haa jaallatu. Badhaasa takkaa ilmi namaa argatee hin beekne Rabbi isinii haa kennu. Khayrii addunyaa akiraa guutuu Rabbi walitti isinii haa qabu. Qoma keessan iimaanni haa guutu, sammuu keessan beekumsi haa guutu, harka keessan rizqiin haa guutu, qaama keessan fayyaan haa guutu, bitaa mirga keessan barakaan haa guutu. Akka gammoojjii wayita bobeettee, ciincoftee, dhukkooytee, bobeette sanitti wayita roobni samaawaataa itti roobu, rahmanni Rabbi itti roobu jiraattu sanitti jiruu teetitti barakaan roobee, jiruu ilmii teetitti barakaan roobee, ilmee teetitti barakaan roobee, rizqii keetitti, fayyaa qaama keetitti barakaan roobee, qalbii teetitti barakaan roobee, mindaa addunyaa akiraa guutuu Rabbi walitti si haa qabu isiniin jedha. Gaafa Umar ibn al-Khattaab waraana ergeeti, waraana ergee Umar ibn al-Khattaab wayita injifatanii warri ebaluu du'ee, ebalu immoo haganatu hafee, haganatu shahiidee, waraqaan gale warri maqaa irra barraa'e. Ebalullee shahiide, ebalullee shahiide, ebalullee shahiide jedha waraqaan Madiinatti Umar ibn Khattaab bira dhufe. Gara dhumaa irratti waraqicha irra barreeffamni jiru maal jedha? Wa unaasun laa ya'rifuhum Umar jedha. Ummata wahii ka Umar hin beeyne illee dhuman jedha. Maqaan dhoyne bar, maqaan isaanii hin beekamu. Hawaasa keessatti, ummata keessatti akka ummata kaan hin beekamu. Warra Umar hin beeyne illee waraana kana keessa dhuman jennaani Umar ibn Khattaab gad taa'ee boohe, maa boossa jedhanii. Yoo Umar isaan beekuu dhabe maaltu isaanirraa hir'ata jedhe. Erga Rabbi isaan beeke mindaan isaan godhan, gumaachi isaan godhan sunuu gahaadha jedhee bar. Umar isaan beekuun faayidaan isa qabu maali? Har'a sheeyni ani si beeke, Shee Amin Ibroo si beeke, Aalimni Abu Haazim si beeke, Abu Sabraddiin si beeke, Shee Jamaal Haaji si beeke, Hamzaan Ustaaz Anas si beeke, Asliin si beeke, warri asirra jirtan ebaluu maqaa kee dhaheef osoo hin taane. Mallaqa shilingii tokko farankaa tokko itti kennitu. Ispoonsara Nabi Muhammad ta'u jirta, ispoonsara ulamaa ta'u jirta, ispoonsara ilmii ta'u jirta. Dhalootaa ispoonsara ta'aa jirta. Sammuu dhala ilma namaatti ispoonsara ta'aa jirta. Biyya ijaaruu keessatti ispoonsara ta'aa jirta. Har'a si biraa mallaqa ta'ee achi ba'e malee harfii ta'ee hafa. Qur'aana ta'ee hafa, hadiisa Rasuula Rabbii ta'ee hafa, madrasaa ta'ee hafa, dhaloota ta'ee hafa. Si biratti mallaqa tokko ta'a tarii, shilingii tokko ta'a tarii. Hin dabra. Shaayii wayita gabbahu namni juusittuu har'a maallaqa Itoophiyaa dhufte juusii tokkocha birrii kumaan dhugaa jira namni. Juusii gizee yeroo tokko dhugee achi ka'u. Garuu wanni achi kennite kun Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam gaaf tokko mana isaaniitti waa qalanii re'ee wahii qalaniiti hagamtu hafee jennaani miila tokko malee homaan hafnee jetteen Aayishaa Rasuul. Miila tokko qofatu hafee sadi kennanne jetteen Aayishaan sadi sadaqe jennaani kan hafe jedhee Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Sadi ati kennite sani malee tokkoon nyaachuuf ati nu hambifte sun keenyaa miti jedhee Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf hammi aakiratti achi si fayyadu. Ummanni keenya bakka adda addaa jirtan Ameerikaa, Awurooppaa asitti immoo warri jaziiraa Arabaa kennattanillee itti ta'abdanillee dadhabbii yeroo dheeraa qabdanii warri Ameerikaa asitti meetti sagaleen keessan maa dhabame? Warri Awurooppaa meeti, warri Awustiraaliyaa meeti. Warri tokkocha yoo kennatu warra biyya biroo kuma inni kennu caalu tokkochi inni kennu mallaqni tokko inni kennu kuma biroo caalu eessa jirtanii? Guyyaa har'a ulamaa'ni gabbahee lallabu kana eessa dhayxanii? Gaafa waan birootu wayita jedhu waan adda addaa hiikuu dandeessan. Gaafa waan birootu mallaqni kee hedduu gad dhangala'e, hedduu jige, warri sikkoo mandoo akka addunyaatti gumaachaan beekamtu har'a eessa jirta? Warri Afran Qalloo mata duree Afran Qallootiin, maqaa Afran Qallootiin, warra sikkoo mandootiin, shanan gibee ilmaan mootii ilmaan Jimma Abbaa Jifaar eessa jirtanii guyyaan kun? Kanaaf ila asitti illee wanni dhaammadhu ulamaa as jirtanii sagantaa kana sagantaa madrasaan Bilaal madrasaa ganda tokko jirtu malee madrasaa ganda takkaaf baatee miti. Maaliif jennaan aduun bakka takkaa baati malee bakka takkaa qofaaf hin baatu. Bakka hundaa ifti aduun. Wanni ilmi itti rarra'u, wanni beekumsatti rarra'u, wanni sammuu dhala ilma namaatti rarra'u ka gandaati miti. Kanaafuu sagantaa kana sagantaa Harargee qofan godhinaa nu harka. Baale irraallee itti affeera, Jimma irraallee itti affeera. Warri Jimmaa meeti guyyaa kana, warri Jimmaa isin eeyinaa, warri Shanan Gibee, warri Sikkoo Mandoo Arsiin lamaan, Baalee fi Arsiin maal harkaa qabdanii maalirra jirtanii wantoota akkanaa kanaan akka nu dhufanii. Maaliif jennaan firee lamaa sadi kanan mallaqa guddaa san hin dhaqqabnu, xiqqoo nu harkaa achi fagaata. Garee gurguddaa seenaa dalaguun beekamu, arjummaadhaan beekamu, hayyoota gurguddaa of keessaa qabu, ka ulamaa gurguddaa of keessaa qabu, jaarmaya jabaa hidda addunyaa keessaa qabu, dameelee gurguddaa addunyaa keessaa qabu. Guyyaa har'a Shee Muusaa Su'aalaa gabbahee si kadhatee sirraa.